Inni sanii natti gabbabbaase kun asii jira. Waraana barbaachisanii gayyaas asiin jira kunoo. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu kunoo hin dhufne egaa ammalleedha. Akkuma hoggaa duraa haasa'uu jirrutti ammallee achuma jira. Sheenni efa gabbaye ol hin deebi'u jeeti murteessee jira. Akkuma gartee egaa yooni waan biraa dhabe shahiideen isin dhiyaadha jedhee mallatteessetti ulaa ishiidhaa dura kun qubadheetiin jira. Ammas ulaa dura hin ka'u. Feetu dhufti, feetu dhufuu baatti, manni hawaatti balleessitu, manni biyyeedhaan ijaarame na fakkaata. Maa biyyee wayiitti tuttuqa maal wanni karaatti takkallee yeroo kana keessatti waan hin garre dhugumaan mana siirii jedhamee waamama. Ni hubatti meeqa ibliisa ishee qabduu fi maallaqa isheen wali guurtee bobbaaftuu fi waraana isheen bobbaaftu kunoo anis waraana qopheeffadheetiin jira asiin baasu naannaa kanatti anis darasoota kiyya hunda gayyaasatiin maal qopheessanii maal maal waan baratanirraa isinis gumaachuudha qabdan waan jiru gorsee dhiyeessitiin bootaatti goggodee mishigii godhee itti teessisa. Ishiinis gaa mee waan qabdu jinnoota fi gartee dargaa nyaachiftee jirtu wajjin qaqqabamuuf teessi yookiin ishiin gartee amma hin jirtu Abraahim maallaqa gartee gaa namicharraa efa fudhattee efa deemtee maallaqa efa namtichi efa irraa fudhatee Abraahim isin ergine naa fida'ii waan jiru namichinis gaafatu jira maallaqa ammalleedha achittillee kutuun ni mala. Nuti gaa kuno ulaa dura jirra anaa fi wardaanis hin kaanu abadan abadan ulaa duraa ka'uun hin jiru abadan ulaa duraa ka'uun hin jiru abadan hin sosodaatinii waa takka gaa asii isin jalaa fuutee miti mee gaa Asii haa fuutee gabbaaftu kun olaal bakkuma amma taa'u kan odumaan akka taa'u akka amma ta'u biraa laaleera. Haa fiddu gaa kunoo amma mee kana kunoo fardi kana jennaan dirreenis tana jee wal yaamanii miti nutis kunoo yaammannee jirra qopho'eetiin jira anboo tana booda jireenyi hin jiru. Dhufuu baatu isaa fincaanillee wuxiin hin jirtu. Waa takka asirraa ba'uun hin jiru ilaa amatatti illee yoo taate elleetu waan kana xumura itti godha jeetiin taa'utti jira. Achiis gaamee qabdee yoon gartee namicha sanarraa hoo kakannoo kataate fida haa fidduumee kunoo asin jira jechuudha. Hin sosso'an asirraa waa takka. Hadiinni nu barbaachisu hadiinni nu barbaachisu qilleensa isaa yaa walii wal qophoonnee jirra haga nu baanu asirraa sossoo'uun hin jiru jechuudha. Salaatas asittiin salaata malee hin deemu karaa biraati waa takka. Gayyaasi kunoo gargaa keetis yoo mana keessa jiraatanis gabbaadha. Yoo gartee ala jiraatanis fudhadhuu kootu waraana kan kee keessa san maallaqa keessa sanis guuri kootu wal agarra. Haga tanaan dura gartee nama akkanatti miidhu nama gartee egaa akkanatti tarkaanfii irratti fudhatuun Rabbiin irraa nama gaafataa dura Rabbiin dhaamsa dabarsuuf jira si gorsine dhaamsa si dabarsine tana booda ni hubatta diimaan si kennamee jira mee hara keetiin kottu kunoo isheen nu laatee dura jirti. Haa dhuftu haruma feetee. Sii miti ganaa waan nama gartee sii ijaamu nama taasisa kan nama cinqu kataate hundaa'u qulqulleessatan gartee insha Allah yaman keessaa qulqulleessateen waa yaman keessas waa hin taa'u ba'uuf taa'a insha Allah ni hubattame hin ka'u duraa ulaa kana duran jira kun ilmaa hortee hedduu qabaatuun dhabduyyuu ishee qofa ta'uu nima ishee qofa hin ta'uyyuu tun horteen heddummaatuun ooltu ishee insha Allah mee ishee qabneeti ishee himsiifsan Ishii baasa waan saayibootan jira hunda. ishiidhaa waan mistara keessatti hiite hunda baasuuf teessi kunooti gaa ulaan tanteeti. Tolaan diddee gaa'imee itti dhiisi. Dirqii yoo feete tana dura nutti dhagaa. Rabbiin haga dhaamsa dabarsaa jiru takkatti tarkaanfii namarratti hin fudhatiinaa jee waan quraana keessa dubbatee jecha sirraa harka qabu jirra tana booda gaa. Alaa ammas alaadha dhalaan imaanadha waan jiru takkaa ture ammas. Sanumaaf harka sirraa qabnee. Imaanaa maal qabdi kun ta rabbi imaana irraa fuudhee. Mee hubatta gaa ganaa socho'uun hin jiru asirraa. So'uun eessa? Tajaajilu eegee micciiree ganda keessa gad lakkise ture. Waa takka gaa. Haa fiddu waan fiddu sana. Haa dhiyeessitu Akka waan. gaantummaa takka ulaa kana cabsinee ofirraa ol seennee mana ishee kana keessa qubannee tetteenye yoo ishiin dhufuu Cabsinee didde. seenaa. Yoo ishiin dhufuu didde akkasitti seennee beeka ishee ka'ee. Har'a numa oolla ulaa ishee kana dura ammallee bulleetuma oolla. Waa takka tanatti Yoo qaraanituu ishiin hin bannaa dhufin. ulaa. Ni cabsinaa maal kana dhagaachan dhootaa takka dhooyinaan cabxe ture. Dhoonnee cabsinee seenna. Seennee dhufnee akka mana keenyatti tetteenye uume. Soowwan hin jiru. Soowwan hin jiru. Yaa Rabbii. Waa'ee ishiidha guyyuu haasa'uu mataa nama Mataa galchitee gara nama galchite. Roorroo namarratti ooftee, ija namaa dhiftee, kaan maraachitee, kaan dawwattee. Mee akkuma namaan godhin hin qabdu, akkuma nuun godhin hin qabdu. Isheenis ija lamaan qabdi, gurra akka lamaanii, gurra lama qabdi, ija lama qabdi, afaanis akkuma keenya qabdi. Mee seeree isheen jettu sanaa gabbabbaaftu. Layyaas. Inni jettu sanii natti gabbabbaase kun asii jira. Waraana barbaachisanii gayyaas asiin jira kunoo. Fiidi dafi waama fidde sana. Yaa Rabbi nutti fidi miyyoota. Yaa sheekha birraa gattaa yeree qabbattillee nu goggosite. Jaada jirraa. Jahadatti jirraa ofumarraa mee ifirra fakkii huluma tanarrallee taatu gattaa ifirra. Takka gaa taa'ee jira nama balla bira. Kanuma dhaabbataan bultu gaa gattaa yaa xiqqishoo gaafirra gattaa himeen bara. Ifa bara amma jaada jennee gad baane. Takka gaa qabsoon ifa ol qabdee yeroo gattaa waliin jiru biraan qabuudhaa beeka. Yaa Allah yaa kiyya ka gattaa. Gattaa himaa takka dhagarre maa takka. Haa dhuftu. Siin dhufuu baattu cabsinee ol seennee irraa diriirfannee jetteenya qalbii takka. Wanni galuun jirtu. Eessa galtu? Hin jirtu. Galuun hin jiru, eessa galtu? Hin jirtu galuun garaa nu gubate kan hanga of qabbaneessinutti. Tanumaa miti ulaa. Galti hin jirtu. Ulaan biraan jirtu ulaan tana. Karaa biraatiin karaa baanii hin qaban. Hin jirtu ulaan karaa biraan. Ni hubatta. Yaa biinuma isaa illee fuuteti. Mana keessaa kun akka feete goote godhu jirta akkuma Ibraahim waan feete godhi. Deem nama ajjeese. Deem nama qabe. Deem nama maaree godhe. Tun sanitti namatti erguu jirti amma isa. Of wallaalchiftee jechuudha. Nan godha. Wama feete haa Nan gootu ajjeesa Ibraahim. ishuma Nan tanaadha. ajjeesa hordaa jedhanii. Wama Gara feete galchite. Wama feete haa gootu tana jedhamu siin. Yaa tun addunyuma tanarraa oolaa. Tun addunyuma tanarraa jiraachuun hin malle. Eega eega. Intaluma dhabamuu hin malte malee jiraachuu hin malte. Ah, kanaaf. Yaa Rabbi. Zarii ishii haa ceesisu goota nama zarii ishii guutuuta ishiin siirii wajjin biyyarraa dalagdu sana. Sanyii wajjin ishii haa ceesisu. Gana himsiisuu ta'e. Sanyii ishii haa dalaga balleessu. gandaa Sanyii dalaganii. ishii mayrini. Ah. Wayii. Sheekha ifirra ilaala akkatti huluma sanirraa gattaa himee. Ee huluma sanirraa. Silaa bara gattaa'uun har'a naan hin malle. Gaduma taa'imee irra miillinuu gaa miillinuu nama hadoodee bar dhaabbatuu dadhaban. Itti dhiisaa. Wal agarraa. Yoo al deemanii. Waa takka hin jiran. Halas amma kara biraatiin hin jirtu achi takka fakkaanis takka kana malee ol illee lasseen hin jirtu beeku. Hin jirtu asii takka. Waa takka hin jiran. Gootan karaan takka hin jiru tokkicha kana malee. Karaan tokkicha kana malee hin jiru. Duraan akka ceeramni yalaan baanee akkatti goota akkanaa kana ilaala. Ee duraanumaa bakkuma ishiin galte mee ilaale mee ilaale miyyoo sana rabbumaa. Bakki too gaguu namni karaa achi achi illee nu bahuun tolu. Ishigii tolfatteetuma itti nama nyaatuuf jirti yoo ishee. Umrii biyyatti waan akkana kana hin garre waan. Yaa boo dhiira adda qunceedhaa tana boo yaa abbaa tana. Silaa tarma takka harka keenya seensise. Ishiinuu ni beekti. Ishiinuu gaa ama qophootte gaafata kana hunda dalagu jirti beekte. Meenuma laalla. Meenuma laalla gaa waa takka matallee dhukkubee waa takka dubbuma kanallee dubbataa oolu mataanuu gara nama gala. Mataan gara nu gale. Hanga mataa gara jama gara kana bara ni fayya. Guyyaa tokkoon fayyuu ta'a. Guyyaa tokkoon fayyuu ta'a. Yaa Rabbi yaa Allah. Maaluma wanni kana. Hasbunallah min shaytaani rajiim. Gaafallee ni kan silaa isin hataa baaniiti isaan. Haati namaa fi mana keessatti haati. Nama kana beeku sun ta'uu dhabuu. Biraati. Isaanillee gurraacha. Warri isaanii isaa waan gurraacha waliin fedhu. Homaan fidu waan feete tokko waa takka hin jiran. Takka hin shakkin. Homaan jiran. Anis gaawaa takka. Nu biyyatti silaaqa. Si biyyatti nu laaqa oottu gaarra. Bobbaasi waan barbaaddu san gayyaasi. Maa dhuftee asitti nu agartee asiin hin guurre amma sheexaan ishii sun Mee haa as fiddu. tattaa'u jirraa mee Mee haa akka fiddu. mucaa nuti sanitti nu caasumaa fuute. Mee haa fiddu. Rabbi ishee harkaa baqattu jinnuma sana ishee harkaa dhabamaa godhu. Ni hubattii dhabu. Tana qarraa irratti dhaqanii gubuu dhabu. Shumaa. Ishuma tanaa bu'ee silaa irra raphanii laal gaaza qaama ishiirra raphaniituma Gubuu itti dhabu tana waa takka rabbillee nama hin gaafa. Haa belbeltu akka isheen addunyaa gubbatti gadi garaa nu gubde kana akhiraa sanillee hin eeydu silaa harkumaan Minjaarri qabanii. haasaa akka tasin gayyaa. Minjaarri nama akka Maatti gayyaa. beelasi kana wasaka. Qe'ee wasaka. Ish. Maa miila lakkatti lafa qulchaa hiree maallaqa dila san ka qabdu makiina tokkollee bitattee irraa gubbaa. Makiinaa kan bitate. Boolla yaa'uu laata. Fayyalaa dhugaatii jiwaa takka itti guurtu sumaa takka hin quuftu. Waa takka. Maallaqa ishiin kanuma jinnii namatti ajajju qofa qabda kanuma namaan bittu kanuma wama Egaa haraamin dalaytu qofa. Egaa kana waa zallu malee maal qabda? Ha zulmiidha. Irraa kafalla inshaallah. Irraa kafalumaaf teenyaa inshaallah rabbii wajjin. Haga ishiin nu gubdu. Arraba kana keessaa garkisanii silaa irraa muran. Kalaas kabajaan ta'e dhumatte. Ganaa kabajaan ta'e hin jirtu. Ganaa seenaa waliin hin jirtu. Karaa Tolan beektu karaa akka nan hundaa jedhu si waan himuu an didde. seetan tun miciyyoon tolan beektu. An tolaan bara duraa kana beekta. Karuma rabbiin gartee isa ajaja deemtaa miti hoggaa tolaan kadhattee dadhabde nama karuma inni beekun itti dhufta. Karaa isheen beekun kun dhufeetiif hin jira. Kunaaf iddoo amma waan barbaadde san gayyaarte. Qaali lukkuu feete sana gaara asitti waan hin gootu. Saree Takka yoo mana keessatti waan nu feetee guurtee godhe. homaa nu goone tawakkaltu alallah.